keessummaan qabannee too dhiyaanne instructor Makonnin Kuruuti. Instructor Makonnin Kuruu eenyu kan jedhuuf booda kan itti deebinu ta'ee yaada ana dhufuu keenya irratti qabdan karaa ergaa gabaabaa 3331 akkasumas toora bilbilaa 022 yookiin 63 irratti nuun ga'uu ni dandeessu. Nu hordofaan affeerra keenya. Instructor baganagaan dhuftan. Baganagaan eedan. Instructor Makonnin Kuruu eenyudha? Eessatti dhalatanii eessatti guddatan? Okay, duraan dursee isin galateeffachuun barbaada. Ayyee. Ani televiziyoona Oromiyaa afaan kiyyaan dubbachuun yeroo jalqabaati jechuun danda'a. Kanaan dura televiziyoona baay'ee keessan seenee stuudiyoo baay'ee keessan seenee akkanumatti waa'ee ispoortii kana haasaa baree bahee ammaan tana garuu Oromiffaan yeroo jalqabaa ta'uu isaatiin baay'ee na gammachiisa. Egaa akkuma nagaafattetti ani kanan dhaladhee bara 1956 iddoo seenaa qabeessa taateen dhaladhee seenaa qabeessa ta'uu isiitis kanan ani baree ergan guddadhee sagalee kan jedhu beekta biyya sagalee maaliidhaan beekamti sagaleen? Sagalee waraana. Waraana sagaleetiin beekamta. Achittan dhaladhee akka carraa ta'e naan beeku ture akka san lafa seenaa qabeessa akka taate Oromoo Wallootii fi Oromoo Shawaatu achirratti wal ajjeesee wal baraafatee burqaa tokko irraa bishaan dhugee achumatti kan dhumeedha. Kanan seenaan akaakilee kiyyarraa baradhee waan achumatti guddadhee fi nan gaafadhe kanumaan baradhee kuni baay'ee nama gaddisiisa. Ijoolleen quxisuu fi hangafaa waan amantaan irratti achirratti wal fixuun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. It's like civil war. Lafa baadiyyaati ani hoolotaa fi jablee eegetan guddadhee amman umrii kiyya waggaa 7 ta'utti achittan guddadhee achiin booda immoo abbaan kiyya daldalaa ture akkasii gara magaalaa xiqqishoota Kootoo jedhamte achitti na fudhatee achittan barnoota kiyya jalqabee jechaadha. Na torri suni lafa baddaati. Na lafa baddaa ta'e Highland Plateau Highland kan jedhamu waan ta'eef ashuufeedhaan farda akka barbaaddetti gulufuu dandeessa, akka barbaaddetti fiiguu dandeessa. Wanti si daangessu hin jiru. Kanarraan kan ka'een nutis akka barbaadnetti farda gulufaa, kubbaa taphachaa akka barbaadnetti ta'a guddanne. Kanarraan kan ka'een mana barnootaattis immoo akka carraa ta'ee barsiistonni keenya hundi isaaniitu kubbaa miilaa taphachaa taphachuu waan danda'anii fi kanatu na qarqaaree natti fakkaate. Amma fakkeenyaaf barsiisaa kiyya Wagaayyuu Walda Yesuus kan jedhamu jira, Girmaa Tamasgan, Siyyum Lammaa Geetaachoo, Naggaa Daanyee Dammaqa maal kan jedhaman hundi isaaniitu taphattoota kilabii Birhaan magaalaa Bulloo Warqee keessatti magaalaa Bulloo Warqee eenyu mee natti himtaa magaalli Bulloo Warqee eenyu Dawra Waraana abbaa kiyya natti himee ture akka saagaa abaabileen kiyya kan natti himan kanaa na Dawra Waraana Bulloo Warqee jedhamti durii Dabra Eebbaan beekamti dur garuu Bulloo Warqee akka jedhamtu natti himanii na achi deemanii barsiistonni kiyya kilabii Birhaan kan jedhamu kilabii barsiistotaatiif akka taphatanii kuni carraa guddaa na oome kubbaa miilaatiin keessatti akkan guddadhu haala kanaanan guddadhee achiin booda barnoota kiyya fixee kolleejii jooyinee godhe kolleejii Kotebee Mabiraan Timirti Kolleejii kan jedhamu kolleejii leenjiftoota achittan jooyinee godhe diploomaa kiyya yeroo jalqabaaf argadhee achiin booda piroofeeshinii barsiisummaadhaan gara Iluu Abbaa Booraa deeme teeppii bakka jedhamtu ammaan tana gara kibbaa jirti natti fakkaate achi jirti yoos Iluu Abbaa Booraa keessa turte akkasii achitti barsiisaa ta'e barsiisaa ispoortii physical education achi ta'e waggaa 3 barsiisee na baay'een gammadaa ture akkasii wanti achitti naqunne maalinni gartuu Iluu Abbaa Booraa filatamee waggaa 2 taphadhee suuraa adda addaa kan qabam na yoosan baay'een gammadaa ture akkasii achiin booda immoo carraa argadhee gara biyya alaatiin bahe gara biyya alaa biyya Soviet Hibrat USSR achiin dhaqee tanan maastersii kiyya achiin kubbaa miilaa speeshaalaayizeeshinii kubbaa miilaatiin achiin fudhadhee dhufee waggaa 5 achiin ture achiin booda gara biyyaatti deebi'ee na yoonaan as dhufu Oromiyaan jooyin godhe Oromiyaa komishina ispoortii Oromiyaa achitti immoo leenjisaan ture akkas yeroo jalqabaaf almost waggaa tokkoof bara 86 fi 87 leenjisaa
kubbaa gartuu kubbaa miilaa Oromiyaa tan ture akkasii achiin booda immoo gara itti gaafatamaa qajeelcha barnootaa fi leenjii ta'ee tanan almost gara waggaa 8 akkanan hojjedhe achiin booda immoo ekspertii ta'ee haala hin barbaadu akka sana Oromiyaa keessaa bahu achiis dhiibamee tan bahee maalumaan adda asirratti dubbachuun isaa gana mara barbaachisaas miti achiin booda gara Addis Katamaa tan deeme Addis Katamaa deeme tanan achittis itti gaafatamaa akkuma dursaa garee tan ta'ee itti gaafatamaa ispoortii Addis Katamaa sabsitii achittan almost ji'a 11 hojjedhe achiin booda immoo dorgomee gara ministeera dargaggootaa fi ispoortii dhufe. Achittis dursaa garee tan ta'ee hojjedhe almost waggaa 2 takka achiin booda immoo ekspertii ta'ee walumaa galatti waggaa 6 ministeera dargaggootaa fi ispoortii hojjedhe achiin booda dhumarratti gara federeeshinii kubbaa miilaa dhaqee daayirektara teeknikaa ta'ee almost waggaa 9-10 ta'am achittan hojjedhe ammaan tana gadhiise hojii dhuunfaa kiyya hojjechaa tan jira kana kan seenaan kiyya. Ayyeemee yeroo daa'imummaadhaan turtan lafa baadiyyaa keessatti kan guddattani haa ta'uti dhiibbaan barsiisonni fedhii kubbaa miilaa taphachuu yeroo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessa turtan agarsiisan gara kubbaa miilaatti isin fudhatus saniin duratti maaliidhaan gammaddu haala kamiin dabarsaa turtan? Egaa akkuma ijoollee baadiyyaa tokkotti farda gulufuun jira, olii gadi fiiguun jira, qoraan cabsuun jira, maatii keenya gargaaruun kun egaa kanuma jiru baadiyyaa keessatti akkasittan guddadhee akkanuman siin jedhe ani kanan jaaladhu muuziqaas nan jaaladha. Amma gitaaras taphachuu nan danda'a, harmoonikaas, kiraarii maal kanas taphachuu nan danda'a. Ani fedhiin kiyya taphataa meeshaa muuziqaa ta'ee baandii tokko jooyinii godhee baay'een gammada akkasii. Yeroo dargaggummaa kiyya kana keessattis hirmaachaa ture gootik leetar kan suura kana kakaasuu bara jabana dargaggummaa keenya nu maarkizim leenizim maal kan jedhan isa suura isaanii kaasanii maxxansuu kana dhaadannoo kana babarreessuu bakka kanatu kennaa qaba kan baradheeti miti kennaa rabbiitu jechuun danda'ama akkasittan hojjechaa bahe kubbaan miilaatis walumaan waliin qabsiise tanan haaluma kanaan waliin guddadhe garuu fedhiin kiyya taphataa biyyoolessaa ta'uun barbaade akkas maalirraa kana jettee otoo naan jettee raadiyoon dhagaa yeroo hundaa na Mangistuu Warquu jedhanii kaasaawun takka maal jedhanii maqaa nuu kaasan anis akka isaanii tan taphachuu qaba jedhe tanan haala kanaan of jajjabeessee of kakaasee kubbaa miilaatti itti fufuu jalqabee akka carraa ta'e immoo kotabee jooyinii godhu barsiisaa tokkoon qaba akkasii Tashooma Birqee kan jedhamu ati dandeettiin kee kubbaa miilaa waan ta'eef maaliif ispoortii jooyinii goone naan jedhee ispoortii achitti dipaartimentii ispoortii jooyinii godhe HP'n haala kanaan dhibbifamuu danda'e jechaadha. Seenaan kubbaa miilaa fi hundeeffamni federeeshinoota mataa isaaniitiin asiiqa kana ta'uun ni beekama. Nutis yeroo garaagaraatti waan kana laallee jirra. Garuu yeroo sanitti bara 1960moota keessatti kubbaan miilaa akkamiin baadiyyaa keessa ga'e? Actually tamsaa'inni kubbaa miilaa biyyattii tana keessatti evenly distribution qaba jennee yaadnu. Akkuma nuti carraa barsiistootaa akkuma argannetti carraa barsiistootaa fi taphatanii gara hojiidhaa gara baadiyyaatti naanna'aniif magaalota adda addaa keessatti naanna'aniif carraan yoo argame malee evenly akka ammaan tana arginutti waajjirri dhaabbatee ijaaramee waajjirri gandaatti gadi bu'ee kubbaa miilaa ispoortonni adda addaa akkanatti babal'atanii hin turre. Haala kanaan yeroo baay'ee fudhatee jechuun danda'ama. Carraa kan argatan fakkeenyaaf amma Shawaa jedha, Shawaa Mirx, Harar Mirx, Asmaraa Mirx maal jedhanii dur kan taphatan jiranii miti. Isaanuma yoo ta'e malee distribushiniin naannolee biraa keessatti dur kifla hagar kan jedhaman keessatti evenly distribushiniin haala kanaan ammaan tana jiruun hin turre jechuun danda'ama. Ammaan tana garuu carraa guddaatu jira. Haga gadi bu'ee haga gandaatti waajjiraaleen ispoortii ijaaramanii jiru. Garuu kan si dhibu maalinni ijaaraman malee hammam hojii kana hojjetanii fedhii uummataa guutan kan jedhu ganaa gaaffii keessa kan jirudha. Kanatu mul'ataa ture. Anyway kan duriitii xiinsamuun durii taphattoota duriitii fi kan keenyaa fi kan ammaan tana jiru immoo gonkumaa waliin bituu waliin dhufu maal sitti fakkaate durii nu waxii diimaa nyaannee taphanne.
Shiroo nyaannee taphanne. Ammaan tana garuu baasiin isaanii bahu guyyaatti kan isaanii bahu yoo laaltu lafaaf samiidha. Nu wanumaan taane afalleetuma ciifneetuma kubbaa taphanna. Ammaan tana garuu hoteela urjii shanii afurii maal keessatti ciisanii taphatanii maallaqni kaffalamaa fi waa baay'eetti faasilitii guddaatu yoostudha. Ammaan tana jira. Garuu yoo gara taphaatti gara yoo dhuftee garuu garaagarummaan guddaadha. Nu fedhiidhaan taphanna amateurist way of participation ture akkas yoosi. Anna kaffaltiin argattu kanuma qayyotii maal kan jedhu kanuma argatte liqimsiteetuma gara dirreetti fiigda. Ammaan tana garuu inni hin jiru fedhii ofii guuttachuu yoo ta'e malee isin bakka hin jirretti immoo gartuu ofii aga gurguruutti kan nama geessisu. Ammaan tana kan participationiin ammaan tana jiru kuni baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo sanitti kubbaa paaloonii argattu takkittaan jira miila duwwaa taphattu moo maaliidhaan taphattu akkamitti? Yeroo ijoollummaa miila duwwaatiin taphanna. Isa dhufutu miila kiyya gartee bakka qeessi hin jiru. Qoreensi waraanaa, mismaarinsi waraanaa, dhagaansi bakka gufuunsi dha'a. Anyway inni eegda ta'a. Dhiiga san immoo waan baalaan yookiin immoo kanuma biyyee irratti irratti fincooftee maal jetteetu gara kubbaatti deemta. Kanatu jira. Ammaan tana garuu xinnoo rukutamtee hospitaala guyyaa 5 ciifta. Garaagarummaa guddaatu jira. Na yoos immoo kubbaan jira fagoos miti bara 70 fi 60 fi 80 70 keessan ture. Almost waggaa 30 40 asi. Kanan sitti maa jiru. Naannoo duras baallooniin kun jira. Dirree akkuma sitti dirree daangaa hin qabneedha. Akka Finfinnee kanaa miti. Farda irratti gulufuu dandeessaa yoo kubbaa miilaa taphan. Innaa kanarraan kan ka'een ani kwaalitii guddaan qabaa ture akkasii akkaasii kubbaa sin taphadhaa afuura induraansi kan jedhamu kana. Nugaa farda wajjin olii gadi fiigaa ollaa ijoollee baadiyyaa waan taaneefi. Induraansiin tinfaash kan jedhamu tokko jira miti. Humnummaadhaan afaan Oromootiin. Guutuudha. Innaa ilama abbaa boraa deemee yoo nan taphadhu hin dadhabu. Daqiiqaa 90 guutuu olii gadi fiigaa oola. Ati maal inni wandiin kee somba fardaati moo maal na jedhu. Egaa dura gadiin ol fidee dhufee jechaadha. Mudannoon yeroo kubbaa miilaa taphattan isin mudate maalidha akka yaadannootti wanni nu yaadachiistan? Biyya alaatti barataa yoran ture egaa maadbeetiin jira miti maadbeetiin tokko barattoonni biyya addachii tanarraa dhufan hunda bakka tokkotti jiran akkuma gamoo tokkorraa kondominiyeemii innaa achirratti jiraanna innaa midijaa tokko qabna midijaa lama afur akkana bakka tokko innaa ani waxiin hojjedha yoo hojjettee nyaatte malee alaa kaffaltiidhaan nyaachuun baay'ee rakkisaadha kanarraan kan ka'een kanuma foon akkuma bakka jiruuf jireenya tu si barsiisa. Anna waxii hojjechaa nyaanna kanarraan kan ka'een guyyaa tokkoon waxii hojjedha. Mucaan Mongooliyaa irraa dhufe tokko dhufe akka tasaa ta'ee bakka ariifatee dhufeeti. Naan jedhee maqaa achumatti wanniin midijaan afur bakka tokkotti wanni jiru anuma biratti dhafe. Ani immoo waxii kiyya foonii fi dinnichaa maal akkanumatti wanni godhatanan eeggachaa jira. Isin fashaan san paanii san achiin kaayateeti. Zayitii fi shunkurtaa yoosuu irra kaa'eeti shunkurtaa san achi keessa wanni godheeti karaxiitii tokko keessa waa tokko wanni naqu jalqabe akkuma maal fakkaata bararoo kan jedhamu maal isin siisa wayii maal jedhe boqa lubbuun jiru bara ilbiisa isaa akka guuree fide rabbaa beekuu fi irratti wanni godha ibiddi yoo isaan tuqu isaan turru jedhanii waxii kiyya keessa seenu maal godhuu dandeessa. Maal godhu keetiin jedheen naan jedhe akkamitti mi'aa sitti fakkaatan kanatti mi'aa hin jedhe bakka kana wajjin yoo si makame baay'ee mi'aa naan jedhe kaasee tanan achi gannaqe akkamitti gannaqxe jedhee kan ofiitan gannaqe silaa nyaadhu innaa ilbiisa nyaachuu hin danda'u innaa akkamitti gannaqxe ani maallaqa itti baasetan maallaqa kan baafte kan ofii keessatti malee kan kiyya keessatti jedhee maallaqa guddaan itti baasee kana bitee akkamitti nagalaa ganneeta laakiin nus sirra jira ture akkasiin jedhee kanatu na mudate gaa. Kabajamtoota hordoftoota keenya kan hordofaatii jirtan sagantaa anaa dhufu inistiraaktar Makonnin Kuruu waliin kallattiin isin bira gahaa jirudha. Ammas karaa ergaa gabaabaa 33 31 yaada qabdan dabalataan karaa toora bilbilaa
021 yookiin 63 nuun ga'uu ni dandeessu. Turtiin keenya ammas itti fufa. Hayyee mee erga Raashaatti barattanii dhuftanii hojii gaggeessummaatiin leenjisummaatiin qajeelcha ispoortii Oromiyaa keessatti darbees ministeera dargaggootaa fi ispoortii keessas galtanii turtanii achi akkamitti gara Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaatti maltanii daayireektara teeknikaa taatanii waggoottan 9 darbe akkamittiin tajaajiluuf carroomtan? Egaa ani daayireektara teeknikaa tanan jedhee yaade guyyaa tokkollee yaadeen beeku. Ani sammuu kiyya keessa dhufee hin beeku. Garuu kubbaa miilaa tajaajiluun hin barbaada. Maaliif ministeera dargaggootaa fi ispoortii keessa yoon ture sanii obbo Abdiisaa turanii akkas Abdiisaa yaadataa ministeera turanii akkasii gara Federeeshinii Kubbaa Miilaa deemuun barbaada. Ogummaa kiyyaan hojjechuu barbaada jedhee tanan yeroo tokko waajjira isaanii seenetti. Ammaan tana ogummaa keetiinitti kan hojjechaa jirtu waajjirri kun kan maaliiti naan jedhanii salphachiisan. Waajjirri kun kan ispoortiiti miti ammaan kana kan hojjechaa jirtus akka dursaa garee kan hojjechaa jirtu akka ispoortiis kan hojjechaa jirtu hojii ispoortiiti miti maal jedhanii salphachiisan. Rifadhee tanan bakka itti deebi'ee achi garuu ani kubbaa miilaa seenee Federeeshinii Kubbaa Miilaa seenee achi tan hojjechuu fedhii qaba. Garuu akka teeknikaa daayireektara osoo hin ta'in akkuma ekspertii tan hojjechuu qaba jedhee tanan inni fedhii tokko. Kan biraa immoo xinnoo kaffaltiin kunis gara kubbaa miilaa yoo deemte xinnoo kaffaltiin kunis ol ka'aa waan ta'eef carraan qunnamtii adda addaa biyya alaa wajjin maal kun kan waanuma jiru sobuun narra hin jiru kanarraan kan ka'e gara kubbaa miilaa deemuun narra hin jira jedhee tanan bakka kutadhee ka'ee achiin booda qormaata fudhadhee qormaata ekspertii achitti qacaramee deeme akka tasaa ta'ee iddoon daayireektara teeknikaa kun immoo banaa waan tureef yeroodhaaf jedhanii naa kennan. Ijoollee afurii akkasii yeroo tokko achitti qacaramnee kan seenne achi keessaa ani wanni eksperiyaansiidhaan muuxannoo qabuun xinnoo olaanaa waan ta'eef yeroodhaa jedhanii obbo Saaluun Faantee obbo Takkaa Asfaa kan jedhaman yoos pirezidantii fi taana turanii akkasiin isaaniitu achirratti hin ramadanii achiin booda turtii waggaa 2-3 booda guutuu isaanaa kennanii. Anis achi keessatti sochii guddaan qabam. Muuxannoo yeroo baay'een qaba kaa. Waajjira keessatti barreessuu kana maal godhuu kana qindeessuu kana waan an danda'uu fi achirrattis firii gaarii waan an agarsiiseef natti fakkaate naa guutuu naa kennanii achiin booda maqam. Mindaa gaarii argachuu jalqabe jechuu kiyya. Achiin booda jiruuf jireenya kiyya jijjiiramuu kan jalqabe. Dhugaa dubbachuunis kanuma jiru. Haala kanaan gara Federeeshinii Kubbaa Miilaa dhaqee. Na fedhiin kiyya guutamee jechuun hin danda'a. Garuu ammaan tanas wanni jedhee otoo gartuu biyyoolessaa Itoophiyaa otoo hin taphatin umriin kiyya darbuu keessatti baay'ee na gaddisiisa. Mee maaltu sin daangesse yeroo sanitti? Gartuu biyyoolessaa seenuu gartuu biyyoolessaa ta'uudha. Maal sitti fakkaate yoo si gara biyya alaatti deeman? Gara kilabii seenuus nan danda'a akkasii gartuu Ilbaaboriidha ergan taphadhee booda daayireektilii gara biyya alaatti bahe. Ijoollee na wajjin taphatan garuu kilabii seenan Indaala Birqee kan jedhamu tokko jira. Kadir Asfaa kan jedhamu tokko Daani'eel Zagayyee maal kan jedhaman ijoolleen kilabii seenanii ture akkas. Baruma isaan as Finfinneetti seenanii kilabii taphatanii ani gara biyya alaatti deeme. Anna carraan argadhe. Hin arganne jechaadha. Carraan ani argadhe otoon ture asittuu kilabii tokko jooyinii godhee naashinaal tiimii jooyinii godhuu danda'a akkasi. Garuu carraan barnoota naman gaafadhe asumatti hafee kilabii seenuu na wayyamoo biyya alaa deemuu na wayyaan jedhee tanan nama gaafadhe hiriyoonni kiyya immoo atiin hin qoosta'e amma waggaa 30tti yoo dandeessee taphattu barnoota carraa biyya alaa akkamitti miisii godhuu dandeessa akkamitti sammuu keessa si dhufe deeminaan jedhanii kanaaf an gara biyya alaa deeme. Haala barnoota biyya alaa kana akkamitti isinii mijaa'e? Jabana dargiitti ture akkasii kun egaa. Nama carraa guddaatu kennamaaf dargaggoota yoo seenu gara 10,000 akkana gara biyyoota sooshaalistii kan jedhaman jira gara Yugoslaaviyaa, Bulgaariyaa, Rumaaniyaa, Ruusiyaa, Chaayinaan illee gana mara wanni miti kana biyyoota kanam Cheekoslovaakiyaa maal jedhani gara biyyoota baha Awurooppaa baha kan jedhaman garasitti carraa guddaatu ture akkasii. Hin dorgomne hin galmoofne dorgommiin hin jiru kanuma dookumentii keenya ilaalanii haaluma kanaan gara biyya alaatti carraa kana arganne jechaadha. Yoos immoo ati dhalattus carraadhaanii barattus guddattus carraadhaanii
kan barattus taanaan carraadhaan ammaan tana garuu yoo barachuu barbaadde bakkuma barbaadde yuunivarsiitii barbaadde jooyinii gootee barachuu hin dandeessa. Daayireektara teeknikaa kubbaa miilaa Itoophiyaa taatanii yeroo tajaajiltanitti kana buusee jira, kanatti nan gammada, kana nan himadha, nan gaabbisiisu wanti jettan. Hojii kiyya irratti kan na gaabbisiisu hin jiru. Harka caalaan hojii guddaa kanan hojjedhee kanan ittiin boonu Oromiyaa keessa yeroon ture sana waggaa almost waggaa 8 fi akkana itti gaafatama qajeelchaa barnootaaf hin ture akkasii achi keessatti leenjiftoota baay'een akka horannu yaalii godheen kanaanis milkaa'eera. Murteessitoota ijoolleenis taphattoonnis akka ba'an carraa baay'een godheen haaluma kanaan milkaa'ee jechuun danda'ama. Achiin booda immoo gara Federeeshinii Kubbaa Miilaa dhaqeetis hojuma wal fakkaatuun hojjechaa ba'e. Leenjiftoonni baay'een akka ba'an, leenjii akka argatan, laayisensii akka argatan, ijoolleen akka ba'an, especially umriidhaan akka sadarkaan under 10, 13, 15, 17 maal jedhanii leenjii keessa akka seenanii haala kanaan akka guddatan FIFA fi kaafii wajjiniin naannolee keenya wajjiniin gurmaa'inaan hojii adda addaa hojjechaa tan ba'e. Kana kanatu na gammachiisa. Ijoollee baay'eetu biddeena nyaachaa jira akka taphataatti. Namoota baay'eetu akka murteessaatti akka leenjisaatti biddeena nyaachaa jiranii. Naani gahee kiyya ba'uu danda'e jechuun yaada. Especially ani kanan itti gammaduu fi kan ittiin boonu yoo yaadattee bara 2005 gartuun keenya yeroo waggaa 81 booda leenjisaa Sawunat Bishaan gara Afrikaatti deebi'ee gara Afrikaa deebi'ee walumaan deemnee turre akkasii na gartuu san qopheessuu irratti isaanis gahee olaanaan qaba jedheen yaada dubbachuus nan danda'a. Kana kanatu na boonsa jechaadha. Instructor Kaaf Makonnin Kuruu egaa bakka jaalatee fedhee hojjetu daayireektara teeknikaa irraa akka ba'uuf sababa kan jedhamu namni biraa biyya alaa yeroo dheeraa turee dhufee federeeshinii sana keessa galee daayireektara teeknikaa sana ta'uudhaaf barbaachuurraa kan ka'e duula miidiyaatti banee odeeffannoo jedhutu jira. Duula miidiyaa sanarratti amma tokko ofirraattisaa akka turtan nan beeka. Haa ta'uti garuu boodarra fedhiidhaan daayireektara teeknikaa sana gadhiistan. Meeccitii wantoota kana jiru maalidha? Kan sidii waan yeroo lamaan federeeshinii sana gadhiise. Amma yeroo lammaffaa keessa. Inni deebita yeroo sadaffaa haatriik hojjettan jechaa jira. Ammaan boodallee kanan deebi'u natti hin fakkaanne. Bara 2009 kanan yeroo lammaffaa jalqabaaf gadhiisee bahe. Dhiibbaa guddaatu ture. Achi wajjira keessattis namoonni adda addaa achi keessa seenanii na diddiibanii waan amantaanii maqaa na diddiibanii wanni isaan akka sababaatti dubbatan namni taphatee hin beekne akkamitti daayireektara teeknikaa ta'aadha. Ani immoo taphadhe. Amman quufutti taphadheera. Homa gama taphaatiin ani practical knowledge irrattis homa hanqina hin qabu. Garuu kanuma kana sababii adda addaan sanyummaanis jiraachuu danda'a jedhee tanan shakkaa. Loogiinis jiraachuu danda'a jedhee kana shakku qaba. Garuu ifatti dubbadhe hin beeku har'umaan dubbadhe maaliif manattan dubbachaa jira waan jiruuf. Kanatu ture. Televiziyoona adda addaa irrattis baay'ee waa'ee kana sanyummaa maal kana jedhu irrattis baay'een dubbanne amma dubbachuu jalqabe. Garuu kana ture akkas malee ani muuxannoon qabuun dandeettii qabuun barnoota qabuun daayireektara teeknikaa dhisitii kan isa caalutis irrattis ramadamee hojjechuu nan danda'a akkasii. Hooggantoonni kiyyas natti amananiiti itti gaafatamummaa kana kan laatanii otoo hin danda'u ta'ee naariyaan akkasii. Waa baay'een bakka kanarratti loogii guddaatu narra ture akkasii na dhiibanitan hin dandeenye. Kanaafan gadhiisee bahee bara 2009 achiin booda immoo namumatu na deebise akka Sawunat Bishaanfaatti namni adda addaa iddoon ani dhaabbadhu fi hojjedhu dhufaniiti kun sirraan miidhagu suuqii wayitan qaba ture ammas jirti suuqiin ispoortii takka haadha manaa kiyyatu ammatti irratti dhamaa jira achitti na arganiiti kun siin malu hojiin kun siin ta'u maallaqa argachuu dandeessa garuu
ogummaa keetiin deebi'eetii hojjedhu naan jedhanii obbo Isaayyaas Faantina deebisanii 2011tti deebi'ee tanan waajjira seenee hojjechuu jalqabe. Achiin boodas jarreen amma narraa qoran deebi'anii dhufan ammas. Bahuu kiyya barbaadan jechaadha. Ammas kunoo kanuma callisanii jiru. Amma maqaa kiyya kan kaasuun jiru. Waa'ee leenjii, waa'ee ispoortii kan kubbaa miilaa, waa'ee dargaggootaa kan kaasuun jiru. Maaliif dhibbaa ani balleesseetii yookiin immoo dandeettii dhabeetii miti jiba narraa qaban jechaadha. Ammas kunoo callisanii jiru. Naa deebi'ee bahee waggaa lamaan booda deebi'ee natti hin tolle. Ammaan tana garuu haala biyyattii tana keessa jiru naa ta'uu maal akka naannoleen keenya ispeeshaalii federeeshinoonni kubbaa miilaa naannolee keenya baay'ee ciisan bakka hojii kana dhiisanii xalayaan barreessaa deebiin argadhu kaafii fiifaan achitti nu muddanii kana godhaa nuun jedhanii deebii argachuu hin dandeenye ani kophaatti bakka saaxiluu jalqabe kanarraa kan ka'e ani maaliifan dhama'a eegan ani na wajjin hojjechuu qabu bakkan dhabetti akkamiin tan hojjechuu danda'a jedhee sanan bakka ofirratti murteessee bahee na kanarraan kan ka'e na dhibbaan akkuma jettetti jira televezyiina adda addaa irrattis maqaa kiyya kaasanii nan dhaqaa difeendiin of godhaa difeendii kan nu godhu jiru akka waajjiraatti akka federeeshiniitti difeendii wal godhuun hin jiru achi keessatti. Na gara dubbii dhimma maqaa balleessuu kana gara seeratti fudhatanii akka nu bilisa baanus kan deeggaru hin jiru kanarraan kan ka'e bakka dhiisee bahe dandadhabe televezyiina isteeshinii televezyiinaa hin seenne hin qabu. Akkuma hundaa dhaqee tanan of difeendii godhaa federeeshinii difeendii godhaa amma yoomitti hanga difeendii godhaa dhaqee tanan bakka dhiisee bahe. Gaazexeessitoota ispoortii biyya kanaati akkamitti ibsitu? Dandeettii qabaatanii fedhii qabatanii kan hojjetan jiran. Isaan immoo kanuma kooppii godhanii kan wanuma argame kana Facebook irraa maal irraa internet irraa guuranii biddeenaaf kan hojjetan jira. Isaan immoo kaan immoo homaa otoo hin beekin carraa hojii uummachuudhaaf qoba gara isteeshinii yookiin gara wanni kana kan dhufan jiran gara ogummaa kana kan dhufan jiran bakka sadatti haala kanaan isaan laala. Jarreen isa sadarkaa tokkoffarra jiran professionally kan si understanding kan si godhan si deeggaran waan rakkoon qaban they are harmless amman tana garuu harmful kan ta'an maalinni akka ulee ta'anii namaaf ergama fudhatanii kan si dhufanii kan si burjaajessan kanatu dhiibbaa fide isaan immoo sadarkaa sadaffaarra kan jiran san biddeenaaf garaa guuttachuudha olii gadi kan dadhamaan kana isaanitu kun ispoortii keenyas abbootii ogummaa keenyas kan burjaajessanii bakka akka boqonnaa dhabsiisan isaan kan rakkoo fidanii akkanattan isaan laala. Ejjennoon federeeshiniin kubbaa miilaa Itoophiyaa dhimmoota maqaballeessii federeeshinicha irratti gama miidiyaatiin fudhatama wajjin wal qabatee akkasumas namoota adda baasanii haala akkasiitiin gaafa deeman akka federeeshinichaatti ejjennoon qabamu maalidha? Federeeshinichi maaliif of ibsee toora kanaan akka gara seeratiinis tasgabbiin uumamu. Yeroo baay'ee miidiyaan leenjisaa ni qacarsiisaa, taphataa gara kilaba barbaadetti ni geessisaa, hooggantoota olaanoo federeeshinicha keessa jiran garaagaraa ni muuchisaa, ni ariisisaa. Dhimmoota akkasii kun toora miidiyaa kanatti bal'inaan ni mul'ata. Kana wajjin wal qabatee ejjennoon tokko maaliif dhabame? Anis kan wallaalee kana iccitii kanatti ta'ee kana federeeshiniin sis akka hojjetaatti difeendiin godhu akka waajjiraattis of difeendiin godhu garuu kutaan wanni jira kutaan legal department jira kutaan seeraa jira yeroo baay'ee maqaa balleessi federeeshinii kanarratti gaggeeffamu olollee adda addaa yoo irratti gaggeeffamu inuma callifamaanii daangaluu maal akka ta'e namoonni hin balaaleffatamanii federeeshinii pirezidaantii federeeshinii kubbaa obbo Isaayyaas yeroo baay'ee akkanatti yoo balaaleffatamuun dhagaa yoo inni immoo of difeendii godhu yookiin immoo akka waajjiraattis yoo isa difeendii godhan sin argu. Ani kan beekutti obbo Isaayyaas kutannoodhaan gara federeeshinii dhufee hojii guddaa kan hojjechaa jirudha. Ammaan tana ani kan isaa wanni godhu kan witness kanan godhu isa nama cimaadha. Iddoodha nama madaalu garuu difeendii hin godhan wal difeendii godhu hin jiru. Abbaan fe'ee ka'eetumoo bakka waanuma taaneen federeeshinii maqaa kaasaa yoo wal balaaleffatan yoo maqaa wal balleessan
wal xureessan dhagaa. Ani maalirraa akka maddeen beeku na federeeshiniin kun du'aan kun jedhan lafaa ka'ee federeeshinii maal akka ta'e hin beeku gaheen federeeshinii maal akka ta'e bakka hin beekamnetti waanuma hin taaneen yoo balaaleffatamuun dhagaye waanuma hin taaneen kana kanatu nama aarsaa anyway egaa kun aadaa ta'ee jira federeeshinii arrabsuu xiqqeessuun kun aadaa biyyattii tana keessatti akka aadaatti fudhatame jechuu hin danda'a. Baay'ee nama gaddisiisa baay'ee nama salphichiisa. Yeroo garagaraatti miidiyaa irratti baatee keessattuu miidiyaa irratti duulu irratti istuudiyootti si affeeranii dhaqxee gaazexeessitoota ispoortii ati kubbaa miilaa taphattee hin guddanne yookiin kubbaa miilaa hin taphanne practically kubbaa miilaa hin beektu theoreticallyidhaan. Kanaaf namni taphatee darbe namni kubbaa miilaa taphachuutiin biyyattii kana waa gumaachee darbe otoo jiru maaliif aangoo gadi hin dhiisne amma jedhutti ga'ee ati gaazexeessaa ispoortiitii jettee gaafatteedha. Dhuguma. Dhagayees jiraan. Dhuguma. Waa'ee gaazexeessaa sanaa qorattee dhaqxe moo akkamitti waa'ee gaazexeessitoota sanaa baakgiraawundii isaanii akkamitti waltajjuma isaan irratti si affeeranii deebistee kuttee galte? Eenyutu gaazexeessaa dhugaadhaan dhufee ogummaa kanaan hojjetu eenyutu immoo biddeenaaf achi seenee borcuu kan jedhu kan addaan baafnee hin beekna. Na yuunivarsiitii kan seenanii baratanis jiran keemistiriidhaan kan barate jira. Seenaadhaan kan barate jira garuu gaazexeessaadha. Wanuma salphaa ta'e filachuudhaan maallaqa guyyaa guyyaadhaan guurrachuudhaan kan ta'e malee yuunivarsiitii irraa ati ogummaadhaan yoo eebbifamte isumaan uummata keessa tajaajilu qabdaa turte akka carraa ta'e immoo jarri kun immoo maallaqa argachuudhaan kan ka'een bakka ani hojiin gaazexeessummaa kana akkamiin siin gaafadha salphaadhaa yani salphaanatti fakkaanne akkuma salphisaniituma seenanii maallaquma kana adamsuu maqaa keessi balleessu ulee ta'anii bakka sirratti duulan. Kana karraan ka'e waan isaan beeknuu fi kan beeknu jiran amma gaazexeessonni adda addaa maqaa isaanii kaasuus nan danda'ama barbaachisaa ta'u malee ogummaa isaanii kan du'an. Professional haala ta'een hojii isaanii kan hojjetan jiran na kan hin beekna. Na addaan baafnee waan beeknuuf akka tasaa ta'ee gaazexeessitoota san istuudiyoo keessatti wal argine. Televiziyoona tokko raadiyoo tokko keessatti wal argine achiin booda na gaafatan. Ati eenyu jedheen ani si beeka mee ati gaazexeessaadha gaazexeessaa ispoortiitii ofiin jettaa garuu gaazexeessa ofii miti ati eebbifamaa agriikaalchariiti na qonnaati maaliif deemtee hin qonne maan baadiyyaa seentee uummata keenya tajaajille maal gootaas jedhee tan isa gaafate maala jedhu rifate na achiin booda hundi isaaniitu of eeguu jalqabanii na achiin booda xinnoonus bilisa baanee jechuu danda'a haala kanaan egaa wal beekna kanaaf na dhuguma kana jira. Ayyeemee egaa daayireektara teeknikaa yeroo taatanii turtanitti mudannoon leenjii gaafa kennitanis ta'e miidiyaa irratti yeroo dhiyaattanis ta'e mudannoon addaa isin mudatee yoomiyyuu isin dinqisiisu maalidha kan jedhu sanitti adabarru. Kabaja guddaan kan argadhe hojii kanarratti dhugaa dubbachuudha. Bakkuma barbaadetti bakkuma dhaqetti kabaja guddaan qaba. Na beekan. Ispeeshaalii amma kubbaa miilaa kana leenjisuu irrattis taphattoonni baay'eetu na qunname ana wajjin leenjii argatanii leenjiftoonnis akkanuma qindeessitoonni ispoortii waajjira keessa kan hojjetan na Oromiyaa keessattis ta'ee akka biyyaattis bakkuma barbaade bakkuma roga hundatti bakkuma deemetti nama argadha akka gaariitti na simatan. Ani gama kanaan kan na qunname hin jiru. Garuu akkuma duratti jedhe sana garuma biyya alaatti si fudhadha. Barnoota keenya biyya alaa kana fixanneeti akkuma geettu geezarii tokko ijoolleen biyya adda addaati ardii kanarra kan jiru hundi bakkuma adda addaa walitti dhufneeti. Wanni tokko irbaa tokko qopheessifne. Irbaanni sun maal inni nyaata biyya keenya beeksisuudha waliin beeksisuudha waan ta'eef anis waxii maal kana waaddii kana qopheessitananii biiraa ta'uu araqee ta'uu kan fidanii achittan fidee tanan dhiyeesse. Hunduu biyya adda addaatirraa walitti fidanii keenya nyaachuu jalqabne. Inni winaa hin nyaanna. Mucaan tokko jira anuma kanatti na cinaa taa'eeti sahanii adii tokko keessatti foon lafa kaa'e. Foon isaa kana tokkoon keenya hin tuqne. Gara nama 15 akkanatti wal geenyaan.
maaliif kan kiyyaa nyaachuu dadhabdanii diddanii jedhe hundi keenya deebiin laanneef callifne maal sitti fakkaate waggaa afuriin dura bara tokkoffaarra yoo jirru sani andanyaa bat kan jedhamu tokko jira miti akaadamii tokko deemne waa'ee galvanaayizeeshinii innerveeshinii yoo barannu raacharratti raachaan beektaa miti raacharratti elektirikaan maal maal tuttuqanii nu barsiisan እና ሙጫን ሱ ማል ጀለስ ፈቆ ጋፍራን በረና አበያ ከሚት ሚአኑ ጀደ ማልቱ ሚአየነን ራች ሱኒ ማ እኛ ታየነን ኤ አመ ሁንዲ ከኛ ሰሙ ከሰ ጋፍሪን ቦዳ ሰሙ ከኛ ከሰ ከንጅሩ ማልኒ ሙጫን ኩሩ ራች ቀሌ ፊደ ነጭሊ ሶራኒ እና ወኒ የነ ወሊ ገለ በቃ ሁንዲ ከኛ አቺን ቦዳው ሸሪቱ ሙኛቴ ያቴ ነው ተጥቄታ ማለፍ እኛን ነው ጀዴኑ ጋፈት ያመስ አይ አከን ማንቁፍ ነው ማልማን ጀኔ ጨልፍነ አኒጋ አኒሞ ዋኑ መንበረተም ነው ቱቁፊ አከን ወኒዮቹ ቴስቲ ጎዱን ካን እንጃላዳ በኩማ ቢያ አላቲስ የሆነ እንደሙ ዋኑ መንበረተም ነው ኮን ቱቁ ነው ፊ ኮን አንዳማቹን ከነም ቤክ አውቶ ከነትካሴ ሆነ ይሩ ሁንዲ ሳኒቱን ላላ አከምና ጀደን ሁንዲ ከኛ ካፍልኛል ኦኬ አመጃኔራ ማሊኒ የነጋፈ ማሊኒ ከኑ ያኔ ራቹማ ወጋ ፍራን በረና ከኑ ኒቴ ሰኒን ጀነ ለክሚቴላ ማሊፈኒ ሰና ማሊፊ ሰና ከነቲ ካፍተኛ ካምቤኑ ዋኒ ሰንቲምቴ ፊነ ኦኬ ኑቲ ማልኛኔ አማኛኔ ረቆፍኔ ራ ኑቲ ጀነ ጋ ጥኖ ኡነኔቲ ስዋን ጥኖ አኩማ ቆፉ ዋንታኔ ፊ ኑቲ እስኒቲ ዮ መና አመስኒቲ ነቱም ተሌ ራቹ መሳኒ ለክ ራቻ ቢቲ ገኑ ለቱንተሊ ቦርገነማ ላሊ ገረብያ ቦርኖ ተብለጋ ገራ ሞስኮተነ ዋነን ባለሊ ኡፊ ገነማ ሲንቲ ቤተና ለቹ ማን ዴበ በቃ ነው ሰዳተ ገርቴ አይ ውጫኩ ነው ወለስ ለቶ ጨልፍ ለቶ ገና ወንድ ከኛ ገና ማሱ ቢካነቲ ውጫ ከነገገሰን አይሻመኑት ምን ለክ ሲንቲ ወይ ብልብላኒ ሲንቲ ጀደ ዴበ ዮስ ሞባይሊ ማልማሊ ኩን ጅሩም ዴበቲቱ ነው ፈጋቴ ነው ብልብል ካንከሌሳ ገልገለኛ አተኒ ፎን ሰሬቲ እና ፎን ሰሬጃቸ እኛደ የቹ በርባደተና ማለት ተፈካተ ሰሬን ቁልቁሌሲቱ ተከቱርቴ ከሳችን ኮሪዶር ሰንተን ቁልቁሌሲቱ ሰሬው ተለማቀብት አከተሳቴ ተኮ ጀላበደ ተኮ ዲማዳ ተኮ ጉራች ሱን ጀላበደ እና ወኒ ጎጋኒሳ ማሊ ጋርቤጅ ከሰጥ አርገመ ኤዳሳኒቱ አጄሴ ቀሌ ያላኛቴ ይቻላ ከነያ ደደበለ ከሲ ማልት ሲንቲ ደጋም ani bayin gambada wananta inkabu sarinya de wananta inkabu anyway I was happy imia do garu bachu na kasi guru gam adana chitore sare ide yema bijira shati nagyam karu doksanite ከኛተን ወርቀለንጉ ወሬሳቲ ወረ ቪየትናም ኦኬ ቪየትናም ውጫም ቪየትናም ራድ ፊሊዮን ኮክቴን ጀዳ መቃሳት ለይ እንራፈድ እና እንራፈተኒ ኡምሪ ከሰን ጉቱ እንራፈተኒ ተንጀዴ ነው ነጥለ ኩኖ እንራፈን ኮኑ በኩማን ደመተን ኮኑ መቁመሳ ካሳ ጅር አዬ ከወጀምቶታ ፍርዶፍቶታ ከኛ ከን ሆርፋት ጅርታን ሰገንታ አና ዱፉ ኢንስትራክተር ካፍ መኮንን ኩርወሊን ደበርሳ ጀሩዳ ከራ ኤርጋ ገባባ ሶዶሚ ሰዲ ሶዶሚ ቶኮን አከሱማስ ቶራ ቢልብላ 022 tokko 11 90 70 yookiin umnisaa 60 irratti nuunga'uu ni dandeessu ammas turtiin keenya itti fufa adeemsa guddina instructorummaa kaafitti dhuftan jalqaba akkamitti jalqabdanii sadarkaawwan kam keessa darbitaniitu sadarkaa kana geessan yeroo tokko nan yaadadha dhimmi instructor kaafii kana wajjin wal qabatee biyyattiin nama afur qofaa qabdi sadarkaa jedhamutti ka'aa ture isa keessaa isin nama tokko amma gara 13tti guddachuu isaa nan dhaga'a sadarkaa akkamiitiin keessa darbitanii addana geessan sadarkaa kanarra ga'uun bu'aa wayii guddaa qaba barnootas hin barbaada muuxannoos hin barbaada ani kubbaa miilaa kana barsiisuu fi leenjisuu kanan jalqabee bara 1986 biyya alaatti ergan dhufe federeeshiniin kubbaa miilaa gara cirootti na erge yeroo jalqabaaf na ciroo anaaf muuxannoo guddaa na kennite ani yaadannoo guddaan qaba ciroo fi jimmaa baay'ee jaaladha biyyatti tana keessa
Yeroo kanan jaalladhe fi waasaniif ta'uu danda'a. Na achittan jalqabee sadarkaa leenjii sadarkaa tokkoffaa kan jedhu sadarkaa qaba. Sadarkaa tokkoffaa lammaffaa intermediate high maal kan jedhu sadarkaa kanaan gulantaadhaan ol baata. Kanarraan kan ka'e ani yeroo sanii namni baratee digirii qabaatee leenjisuu danda'u barnoota kana isa qabu gara itti aanutti kan dabarsu yeroos baay'ee muraasa ture akkasii ammaan tana yuunivarsiitii baay'eetu jira namatu eebbifama rakkoo humna nama ammaan tana jiru yoos immoo nama muraasa ture akkasii na carraa argadhe tanan gara ciroo deemee guyyaa 20 achi ture leenjii kenne achiin booda gaa bakkuma adda addaatti federeeshiniin kubbaa miilaa na ergataa ture akkasii Oromiyaan tures yeroo bara Oromiyaa tures kanumatti naanna'ee tanan leenjii kennaa ture akkasii na achiin booda immoo federeeshiniin gara yoos maqaan kiyya maalinni EFF instructor kan jedhu EFF instructor for Ethiopian Football Federation sadarkaa kanarra ture akkasii achiin booda gaa yeroo baay'ee bakka hedduuttan leenjii kana kenne almost iddoo gara 20 hin ta'a leenjiiwwan kanan kenne muuxannoo kanan horadheen kan ka'e natti fakkaate gara federeeshiniittis dhufe muuxannoo qabuun barnoota qabuun kanarraan kan ka'een kaafitu nu kenne instructor ta'e achiin booda immoo kaaf maal jedhee dur lama turan akkas Abrahaam Taklaayimaanotii fi Abrahaam Abraatu lama qofan turan akkasii achiin booda kaaf immoo baay'ina uummata keenyaa laaleeti sochiin biyyattii tana keessa jiru ispoortii biyyattii tana keessa jiru wajjin wal madaalee lamarraa gara sadiitti ol guddisee aantan isheetii itti dabale achiin booda immoo ani afuraffaa ta'ee achiin booda immoo Sawunnat instructor Sawunnat itti seenee Dr. Getaachoo achiin booda immoo Siraaq maal jedhee amma 13 taanee irraa shamarran 5 qabna maantana መሰረት መስከረም ህይወት በኃይሏ في ሰላም ዘራይ kan jedhaman nutti dabalamanii amma 13 taanee irraa ammaan tana kan hojiirra jiranis jiranii kan hin jirres amma fakkeenyaaf Dr. Getaachoo Yuunivarsiitii Baardaar irraa ture akkasii inni ammaan tana iddoon jireenyaa isaa guutumaa guutuutti haa ta'uun beeku biyya alaa jira biyya Ameerikaanii waan jiruuf nu amma 12 keessas immoo masarat maskaram kaaf keessa hojjetti wajjira dhimma dubartootaa kaaf keessa achitti kaayiroo jirti nama 11tu biyya kana keessatti tajaajila kennaa jira jechaadha na anis kaaluma kanaan carraa argadhe seene carraa kan si kennu kan si ilaalu federeeshinii kubbaa miilaa Afrikaatti kaafidha na haala kanaan seenuu danda'e jechaadha. Daayireektara teeknikaa yeroo lammaffaaf itti deebitanii keessaa baatanii jirtu. Amma sadarkaa maalirratti argamtu? Maal hojjetaa jirtu? Ani ammaan tana hojii dhuunfataan hojjechaa jira. Akkuma sila sitti meesanii suuqii takka jirti. Ijoollee kiyya kanan ittiin guddisiisuma. Ammaan tana immoo kanan jalqabe tokko piroojeektii tokko jalqabee jira. Mana barnootaa banne. Mana barnootaa jechuun mana ijaaruu otoo hin ta'in dirree kireeffattee ijoollee kubbaa miilaatiin guddisuudhaan. Football school kan jedhamu. Football school kan jedhamu kana banne nama tokko wajjiniin heeyyama arganne leegaalii heeyyama arganne hojii keenya hojjechaa jirra. Kanarran jira jechaadha kan bira kanan hojjedhu hin qabu. Gorsuus nan danda'a. Ammaan tana ijoollee Oromiyaa wajjiniinis tokko qunnamtee tokko qaba. Isaanis wajjin hojjechuus fedhiin qaba. Waldaa tokkos dhaabnee jirra ijoollee Oromiyaa wajjin leenjiftoota Oromiyaa waldaa leenjiftoota Oromiyaa kan jedhu dhaabnee jirra isarratti sochoonee waa tokko hojjechuudha karoorfannee jirra haala kanaan sadarkaa kanarra jirra jechaadha. Amma instructoroota biyya kana keessa jiran kana kaaf hariiroo maaliitiin hordofaatii jira? Isin hordofaa wal quunnamtu leenjiin adda addaa dhimmoonni garaagaraa dhimma kubbaa miilaa wajjin wal qabatanii sadarkaa biyyaatti sadarkaa Afrikaatti eegumuu gaggeeffamu carraan akkasii jira. Dhuguma amma kaleessa galgalas konferansii tokkoon qaba yoo ati na bilbiltu sanii instructoroonni viidiyoo konferansiidhaan wal quunnamaa turre akkasii ana bakka wanda bu'ee kan hojjechaa jiru daayireektara teeknikaa wajjin walitti nu qabee viidiyoo zuumiidhaan waliin haasaa turre akkasii ammaan tana kan lafarra jirru leenjiidha. Leenjii
instructorummaa instructor sorry laayisensii heeyyama leenjisummaa argachuudha isarratti akkamitti itti fufuu dandeenya kan jedhudha jabana naannoo achi ture sani gara kuma leenjiftoota kuma tokko olii laayisensii argatanii turanii akkasii laayisensii C B A argachaa turanii akkasii ammaan tan immoo D C B A na Pro kan jedhuun akka itti fufnu kaafii wajjin amma tokko jalqabnee irraa silabasii qopheessuu maanuwaalii qopheessuu leenjiftoota naannoo irra jiran galmeessuu isaanii leenjii haala itti kennuu danda'amu kana irratti haasaa turre amma yeroo dhiyoo keessatti itti seenama kana jedhu yaada qaba kana irra hojjechaa jirra jechaadha na hojiin salphaa miti akka dhugaa dubbachuudhaan baay'ee salphaa miti maaliif gara qulqullinaatti deemuu qabna kana jennu qabna anis yeroo achitti waajjira ture sanii akkuma abbaan barbaade shedheetuma bakkuma ciisee ka'ee leenjisaa ta'uun irra hin jiru maaliif ati leenjisaa kan taasisan ilma namaa wajjin hojjettaa ilma namaa jechuun immoo dhagaa yookiin immoo sibiilaa miti kabaja argachuu qaba mucaan xiqqaan tokko sababa keetiin sababa ati haala ittiin leenjiftuun haga du'u haga dhukkubsataa ta'uutti deemuu danda'a metodoloojii ati itti leenjistuu qabdu hanqina kan qabaatu taanaan mucaan sun si harkatti du'uu danda'a har'aan du'u boruun du'u iftaan garuu du'u sababa keetiin du'uu waan danda'uuf ilma namaa wajjin yoo hojjettu of eeggannoodhaan ta'uu qaba kanarraan kan ka'een gara qulqullinaatti leenjiftoonni ammaan tanaam laayisensii qabaachuu qaban qulqullinaan laayisensii argachuu qaban kan jedhu murannoo tokko yookiin immoo murtii tokko irra geenye jirra haala kanaan akka itti seenamu kan danda'u kan hin dandeenye irraa adda bahee hojii itti seenamuu qaba hunduu dimshaashumaan itti seenuun dirreen jiru kan hin jedhu ejjennoo qabaanne haaluma kanaan akka itti hojjennu irratti karoorfannee irra jechaadha haala kanaan itti deemna. Mee Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa yeroo ammaa kana keessattuu yeroo dheeraadhaaf kaampaaniin liigii kilaboota hoogganuu hundaa'uu qaba jechuutiin nutis gaaffii kana dhiyeessaa turre irraa erga pirezidaantiin Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa obbo Isaayyaas Jiraa gara kanatti dhufanii kilaboonni akka of danda'an ta'anii jiru. Isaan alattis guddinuma kubbaa miilaa biyyattii kanaatiif sadarkaa tamsaasa kallattii DSTVtiin akka uwwisa argatanii kubbaa miilaa keenya gara addunyaatti akka ba'ullee ta'eeti kan inni jiru. Kanarratti yaanni qabdan maalidha? Federeeshinichi ammam fooyya'aatii jira? Ammam gaaffii kubbaa miilaatiif deebisaa jira jettanii yaaddu? Dhuguma yaanni kun kan ka'e ammaa miti. Gangalachaatuma dhufee har'arra ga'ee piraaktikaalii ta'e malee yaanni kun akkan ani beekutti duris ta'uu danda'a. Garuu ani beekutti bara 2004 fi 5 obbo Saaluu fi Saaluu Gabroolti pirezidaantii bara ture sanii yaanni kun hin ka'a ture akkas. Na kilaboonni immoo wal sodaatanii wal shokkanii kanarraan kan ka'een nu hin barbaannu federeeshiniin nu hoogganu federeeshiniin dorgommii kana gaggeessu haala jedhuun ofirraa dhiibanii gara federeeshiniitti dhimmichi dhufe malee yaanni duruu hin ka'a ture akkas. Televiziyoonaan garuu televaayizii godhuun kun ani guddina guddaa tarkaanfii guddaadha jedhee nan fudhadha. Guddina kubbaa miilaa biyyattii tana keessatti ani baay'ee kanan itti gammade isa maaliifi uummata keenya biyya alaa bulusan gara biyyaatti deebisa kana jedhamu maal jechuu barbaade tani uummanni keenya televiziyoonota tapha biyya alaa kana daawwachuudhaan halkan guutuu walii gadi naanna'aa bula biyya alaa bula jechuu danda'a bakka samuudhaan qaamanas jira samuudhaan garuu biyya alaa biyya Ingiliiza bakka Awurooppaa jira jechaadha ispeeshaalii dargaggoonni keenya ijoolleen hurroon keenya maqaa taphattoota biyya keenya yaamurraa seenaa isaanii baruurraa seenaa taphattoota maqaa isaanii taphattoota maaliyaa isaanii uffachuu baay'ee gammadan turan akkasii kun hamma ta'e gara biyyaatti deebi'aa uummanni keenyas gara biyyaatti deebi'ee taphattoota keenya televiziyoonaan arguun isaaniitu waa guddaadha kanan jedhu qaba. Na biyyatti deebi'ee biyya ofii keessatti qaama qalbiidhaan bulaa kanan jedhu qaba. Kuni baay'ee na gammachiise. Na tunni kan tarkaanfii guddaadha kanan jedhu qaba. Kun itti fufuu qaba. Ayyemee akka ogeessa kubbaa miilaa tokkootti guddinni kubbaa miilaa biyya tokkoo safartuun isaa maalidha? Yeroo baay'ee kan baay'ee yaanni kun baay'ee falmisiisaadha. Naashinaal tiimiin keenya yoo 2-2 mo'ate bakka kubbaan miilaa keenya guddate bakka gammadaa bullaa unachaatuma bulla.
yoo sadii duwwaadhaan mo'ataman immoo bakka kanuma bo'aa bulla kubbaan keenya kufee du'ee maal jennetu ofuma wanni balaaleffachaa bulla. Kanaa miti amma safartuun guddina kubbaa miilaa biyya tokko guddina ispoortii biyya tokko safartuu baay'ee qaba. Amma fakkeenyaaf ispoortiin kubbaa miilaa sun biyyattii tana keessatti hammam guddate. Social conscious football conscious kan jedhamu conscious jira miti inni akkamitti hammam beekamaadha. Durra amma fooyyee jira thanks to European football. Duri waa'ee kubbaa miilaa kan dubbatu taanaan nama muraasaatu waa'ee kubbaa miilaa dubbata. Ammaan tana garuu hunduu televezyiinaa waan laaluuf DSTV na carraa moobaayila isaati irratti argatuuf waa'ee kubbaa miilaa dubbachuu danda'a. Garuu maal rakkoon dhibee maali ammaan tana waliin madaalu kanatu rakkoo fida. Naashinaal tiimii keenya kilaboota Awurooppaa wajjin yoo waliin madaalte garaagarummaan guddaadha. Kanarraan kan ka'een kan keenya kuffisuu kan keenya balaaleffachuu yoo ta'e malee social conscience football conscience irratti bu'aa guddaa qaba. Kun akka tokkotti akka wanni tokkotti fudhatama ammam uummata keenya keessatti tamsa'e ammam fudhatama argate kan jedhu akka kiraateriyaa tokkotti ilaaluu dandeessa paarameetirii tokko keessatti ilaaluu dandeessa baay'ina mana barnootaa dirreewwan mana barnootaa keessa jiran fudhatama argachuu qaban barsiiftonni ispoortii hammam kubbaa miilaa beekan hammam ispoortii kana beekan hammam ga'umsan hammam baay'inaan mana barnootaa keessatti ispoortii san yookiin immoo kubbaa miilaa san babal'isuu danda'an kan jedhu baay'ina leenjiftootaa fi barsiistota mana barnootaa tokko akka wanni tokkotti fudhachuu dandeessa. Baay'ina leenjiftoota mana barnootaan ala hammam leenjiftoota kubbaa miilaa qabna kan jedhu. Qulqullinni isaanii sadarkaan isaanii maalirra kan jedhu. Baay'ina kilaboota keenya gartuuwwan gartuuwwan kubbaa miilaa amataroota keenya kanas ilaaluu sirra jira. Baay'ina yuunivarsiitiiwwan keenya dur yuunivarsiitii tokko yookiin lama qabnaa turre akkas especially kotabee qofaatu waa'ee ispoortii kana haasaa ture akkas ammaan tana garuu aga PhD'tti sadarkaa barnoonni itti kennamutti ol ka'ee jira. Kunis akka guddina tokkootti ilaalamuu qaba yuunivarsiitiiwwan keenya baay'ina isaanii. Dirreewwan hagamii qabna biyyattii teenya keessatti ofishaalii kan reejistaardi ta'an akka biyya keessattis sadarkaa kaafittis sadarkaa fiifaattis istaadiyoomota meeqa qabna kan jedhu kanatu akka kiraateriyaatti ta'uu qaba malee material supply jechuun meeshaalee biyya keessatti meeshaaleen ispoortii biyya keessatti oomishaman immoo hunduu biyya alaatii ol seenan qulqullinni isaanii maal fakkaata hammayyummaan isaanii maal fakkaata kun hunduu akka kiraateriyaatti ilaalamuu qaban kilaboonni keenya gara sadarkaa piroofeeshinaalaatti ol guddachuu qabanidha. Wanti hundi naanna'ee piroofeeshinaala ta'uu qaba. Biyya alaatti commodity kubbaa miilaa commodityidha hin gurgurama hin bitama. Maal jedhan sitti fakkaate football is no more mechanism of entertainment sin jedhan means of entertainment sin jedhan it's a commodity sin jedhan maalifi maallaqa miliyoona achi keessatti naanna'uu kana laaluurraan daawwachuurraan kan ka'een kanatu ilaalamuu qaba. Na kilaboonni keenya gara sitti dhufuu qaban. Ammaan tana financial dependency keessa jiran kilaboonni keenya almost gara 90% ta'an maallaqa kan soorsiin isaanii yookiin immoo burqaan maallaqa isaanii mootummaadha. Hayyee kabajamtoota hordoftoota keenya kan hordofaatii jirtan qophii anaa dhufuu inistiraaktar kaaf makoonnin kur wajjin gochaa jirrudha. Karaa ergaa gabaabaa 3331 akkasumas toora bilbilaa 022 1119073 yookiin dhumasaa 63 gochuutiin yaada keessan nu ga'uu ni dandeessu. Amma immoo waa'ee dhimma maatii isaaniitti dabarra. Inistiraaktar Makonnin maatii horattanii jirtu ijoollee hammamii qabdu ijoolleen keessan sadarkaa maalirra ga'anii jiru kan jedhutti darbin. Ani ijoollee lama qaba dhiira. Inni tokko gara 19tti deemaa jira umriin isaa 19 kana dargaggeessa inni kaan immoo inni lammaffaan quxisichi immoo gara 14 keessa jira na laman qaba ijoolleen qaba haala tasgabbaa'ineen haadha manaa kiyya wajjin maatii kiyya wajjin jiraachaa jira uumaa rakkoon qabu rakkina faayinaansiitis hin qabu garuu kan akkuma akka hin taanetti kan itti bashannanus miti garuu sadarkaa gaarii irra jira rabbi haa galatuun jedhama I am happy baay'ee gammadoodha
sadarkaa kanarra jira jechaadha. Hayyee eegamee kubbaan miilaa biyyattii sadarkaa kanarra gaheera. Tiraanzaakshiniin isaatis amma dabalaa jira. Kanarraa kan ka'e tarii fedhii fi jaalala kubbaa miilaatirraa qabdanii fi guddina kubbaa miilaa ilaaltan kanarraa kaatanii ijoolleen keessan gara kubbaa miilaatti akka deeman wanni gootan yookiin dhiibbaan isin uumtan jiraata. Fedhii isaaniiti moo fedhii keessantu galma ga'a? Ani dhiibbaa irratti kan uumeen qabu. In taphatan safara keessatti in taphatanii akkuma argitu kana magaalaa Finfinnee keessatti rakkoon kubbaa miilaa dirree kubbaa miilaa baay'ee rakkisaadha. Na kanarraan kan ka'e bakkuma argatanitti in taphatanii turanii akkasii inni guddichi amman tana dhiisee gara kolleejii seenaa jooyinii godhee akkaawuntaantii ta'uu barbaade. Ani egaa meebii mallaqa yeroodhaan argachuu barbaadurraa hin beeku. Malee ani otoo taphatanii nan gammadaa ture akkas akkuma barbaadan ta'an ani dhiibbaan irratti uumu hin jiru. Ani irratti dhiibbaan kan uume hin jiru. Abbaan kiyya qotee bulaadha. Waa'ee kubbaa miilaa dhiisiti qonnaan ala kan beeku hin qabu. Anis ijoollee kiyya irratti kanan dhiibbaa uumuus hin qabu. Akka barbaadanitti waan barbaadan seenan. Garuu akka fedhii kiyyaatti ijoolleen tiyya ogummaa biraattis otoo qabaatanii kubbaa miilaattis taphachuu danda'an. Kubbaa miilaa taphachuun tapha umriiti. Soddomaan ol baay'ee sin deemsisu. Maallaqa sin argamsiisu yoo leenjisaa taate yookiin murteessaa taate akkana kubbaa miilaa wajjin kan wal qabatee ta'e malee agaawa 50tti 60tti kan si fiduu miti kubbaa miilaan. Garuu otoo dooktara taate yookiin piroofeesara taate yookiin immoo ogummaa biraa qabaattee taphattee yoo umriin kee ga'e immoo gara ogummaa keetii durii sanitti kan deebitu taana akkasitti akkanaa ta'an hin barbaada. Mucaan kiyya xinnichi otoo naasaa akka naaseen akkamittan gammada akkasi. Guddina kubbaa miilaa biyya keenya darbeessa akka naannoo Oromiyaatitti jiru irratti keessattuu dargaggootaaf dhaamsi isin dhaamtan yeroo garaagaraatti kilaboonni naannoo Oromiyaa amma durii hin ga'ani lakkoofsaan yeroo dhiyootii asii sadi ga'anii jiru. Sadan isaaniitu sadarkaa dhumaarra jiru. Kubbaan miilaa naannichaatillee maalidha kan inni gochuu danda'u waan jedhu sanarratti fi akkasumas dargaggootaaf ergaan isin dhaamtan otoo jiraate. Akka biyyoolessaatti kubbaan Ethiopian type of football otoo jiraate akkamittan gammada akkasi. Isas ijaaruun baay'ee wanni miti. Salphaa miti, ulfaatas miti. Yoo gurmooftee hojjette Ethiopian type of football akkuma athletiksiin amma aadaan athletiksii biyyattii tana keessa jiru aadaa athletiksii Keeniyaa jiru Jaappaan jiru irraa adda. Akkuma sanitti Ethiopian type of football otoo ijaaramee akkamiin gammada akkasi. Keessumattu immoo naannoleen immoo bakkuma jiranitti kan isaan fakkaatu ijaaranii akkam gaariidha. Ammoo Oromiyaa football Oromiyaa urgooftuu otoo ijaarame maaliifi ijoolleen teenya Oromiffaa dubbachaa tumoo otoo guddatanii akkamittan gammada akkasi. Kilaboonni keenya xinnoo laafina agarsiisaa jiran kun itti yaadamuu qaba. Maaliif sadarkaa dhumaarra jiran sadeenuu Adaamaanis Sabbataanis Jimmaanis sadarkaan taanee keessa jiranii kun qoratamuu qaba. Maqaa keenyaaf hin tolu. Itti siqnee maal rakkoon keessa jechuu hin qabna. Mallaqni baataa haala kamiin mallaqni bahee bulchiinsi isaa maal fakkaata? Gama teeknikaanis maal fakkaata kan jedhu otoo itti deemamee adeemsa jiruuf jireenya keessan keessatti namoota har'a gahuu keessaniif waasinii tumsa waasinii gumaachan kan galateeffachuu barbaadan akkasumas ergaan dhaammachuudha naafi jettanoo jiraate carraa kana isinii kenna. Sadarkaa mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa keessa ture san barsiistota ispoortiitii miti garuu ispoortii kubbaa miilaa danda'an malee barsiistota barnoota adda addaatiin isaan galateeffachuu barbaada. Hiriyoonni kiyya jiranii kan na gargaaran kan na jajjabeessan kan na wajjin jiraatan cinaa kiyyaan ta'anii kan na deeggaran hunda galateeffachuu barbaada. Haadha manaa kiyya haadha kiyya abbaaf kiyya obboleeyyan tiyyaaf hunda galateeffachuu barbaada. Asirratti kanan tuquu barbaadu nama tokko yeroo baay'ee kan baay'ee na gaddisiisu Ibrahim Ajalee beekta. Isa wajjin hariiroo guddaa qabna. Walis ollaa turre akkasi na gama muuziqaatiinis inni na gargaaraa ture akkasi. Inna akka tasaatti inni addunyaa kanarraa boqochuu isaa baay'ee na gaddisiisa. Namoonni federeeshinii kubbaa miilaa keessattis kan na gargaaran nama baay'ee jira. Inistiraaktar Kaaf Makonnin Kuruu keessummaa sagantaa naa dhufuu keenyaa taatanii asitti argamtanii yaada jiruuf jireenya keessanirraa qoodan nuun ga'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna.
Anis nan galateeffadha. Ulfaadha. Fayyaata. Kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan anaa dhufuu keenya har'aa inistiraaktar kaaf makunnin kuruu irratti fuulleffate kan agaammaatti hordofaa turtan fakkaata. Akka irraa bohaartan akka irraa barattan abdii guddaadha kan qabnu. Sagantaan anaa dhufuu keenya biraatiin hanga walitti deebinutti torban gaarii isiniif haa ta'u. Qophiileen OBN kanneen biroo itti fufuu nagaan oola.